yoo lubbuudhaan jiraanne ganaa gudii ijoollee teenyaa takka lama jennee dhageenya. Sarraatanyaan 3 ta'anii mana tokko keessa hojjetu. Huqubii walitti dhudna jedhanii huqubii walitti bu'aa turan. Huqubii kana takkaa kan ba'e maallaqa isaanii hunda guurrattee mana gadhiistee badde. Ijoolleen mana tokko keessa teechanii hojjetan keessattuu biyya Arabaa teechanii huqubiidha jettanii maallaqa keechan ol keecha ooftanii isiniyyuu maallaqa keechan ji'aan gara biyyaa erguu dhiistanii madaamonni yoo isinii kennan ol keewwii dhossaa tolfattanii of bira yoo teechifattan gaafa ergitassanii yoo ergitan akka huqubii ta'e ni beektu. Egaa nagaalleen dagannee ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyo filannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Har'a wanta adda ta'e tokkoon qabadee dhufe hundi keessanuu viidiyoo kana dhaggeeffadhaatii adaraa waan akkanaarraa irraa of eegaa. Gola madaamii keessatti dafqitanii xaartanii maallaqa keessan hin dhabina. Isinuma si fakkaatanii si wajjin mana tokko keessatti 2, 3, 4 taatanii warroonni hojjettanii si fakkaatanii huqubii dhunna jedhanii maallaqa keessan guurratanii kan badan jiru. Nama 3 ta'anii gola tokko mana tokko keessatti waggaa dheeraa hojjetanii takka waggaa 12 mana san jiraatte takka waggaa 9 addisittiin immoo ji'a 9 jechuudha. Jarri 3 kunuyyuu warra kontiraata osoo hin taane warra ala hojjetu. Garuu jarri kunniin immoo ijoollee tana waan jaalatanii fi qayyiroo hin barbaanne isaanumatu hojjeta. Ijoolleen tun kan itti argaman Jiddaa keessatti. Egaa akkana ture. Ishiin addisittii dhuftee ji'a 9 tuni ijoollee lamaan waggaa dhedheeraa mana madaamii kana hojjetanii maal jetti? Huqubiin nama fayyada. Huqubiin faayidaa guddaa qaba. Kanaafuu huqubii walitti dhunneeti yeroo nu ba'ee walirra erganna. Maaliif maallaqa keenya akkas hin goone jettee mariisifte. Mindaa isaanii irraa 700 baatiidhaan akka walii ergan taasifte. Yaani ji'a tokkotti nama tokko ji'a tokkotti nama tokko isaan nama 3 waan ta'e ji'a 3 xumuruu jechuudha. Ijoolleen lamaan sun immoo tole jedhanii itti walii galan. Egaa huqubii kanallee jalqabanii zuurii tokkoffaa saasadeenuu walii erganii xumuran. Ammallee deebiteeti zuurii lammaffaa irratti huqubii duraa sana haa jalqabnu jettee ishimti addisitti ji'a 9 gaafatte. Ijoolleen lamaanillee tole jedhanii akkuma duraa sanatti walii erguu jalqaban. Zuurii isa jalqabaa irratti maal jettee ani beetasaba kiyya keessa harmeen koo na jalaa dhukkubsattee jirti waan ta'eef maallaqa kana dafee erguun barbaada waan ta'eef jalqaba irratti anaa ergaatii saniin booda immoo isintu fudhata jettee gaafatte. Isaanillee tole jedhanii maallaqa kana erganiif. Maallaqni ergamee biyya ga'een boodatti maal taate isaan bakka isaan rafanitti ishiin halkan meeshaa ishee guurrattee uffata ishee guurrattee osoo isaan itti himin maallaqa isaan of biraa qabanillee guurrattee walliq jettee baatee deemte. Ishiin haati huqubii dhunna jettee addisittiin ji'a 9 tuni jechuudha. Yeroo kana ganamatti ijoollattiin yeroo kaanii loormaanuma se'anii yoo laalanii mana keessa yoo soqanii hin jirtu. Ol soqanii gadi soqanii hin jirtu. Bilbila ishii yoo yaalanii bilbila ishii isaan bulookkii gootee irra hin jirani jechuudha. Yeroo kana birri isaanii yaadatanii waa'ee birri isaaniitiif boo'uu jalqaban. Ishii hin beekanii manuma isaaniitti wal beeku iddoo jaazaa isheetis hin beekanii waan beekan hin qaban. Amma ijoolleen tuni waan godhanii fi malli harkaa badde. Takka waa yaadatte. Sawwaaqa isheetittiin dhuftee bilbila isaa ni beetti turte. Kaatee sawwaaqa isheetiif bilbilte. Yeroo kana sawwaaqa isheetiin akkana dhuftee jirti hojii argatteerti nu biraa baatee deemtinnaan sawwaaqni ishii lakkii hin argine ani hin geechine anaan hin deemne naafis hin dawwalle jedheen. Ishii barbaanna mana ishii nu geessuu dandeechaa jedhanii gaafatan. Sawwaaqichis eeyyen nan beekaa sin hin geecha rakkoon qabu jennaan kottu ammuma jedhaniin. Sawwaaqichi ka'ee dhufee qaxxitumaa fuudhee gara mana ishii imaleen. Yeroo mana isaanii imaluuni giftiin meeshoota qabdullee dura kaargoo godhattee turte. Ammallee manoota ijoolleen hojjetattee mana ijaazatti ol kaawwattee gara hojii deemte qulfii of harkaa qabdi waan ta'eef meeshaa ijoollee zaraftee hattee waa hunda goggootee ishii karra qollofee manaa ba'ee gara biraatitti baduu hedduu karra irratti ijoolleen tun qabanii jechuudha. Yeroo qaban kana maaltu ta'ee qabaniiti maal godhanii baay'ee rukutanii baay'ee dabaddabanii birri ishiin jalaa fudhattee harkaa miliquu yaaddesan maallaqa isaanii hundumaa harkaa fudhatanii hiriyoota ishee
hojii galanii hojii hojjechaa jirantti dawwalanii waan akkanaati koottaa jedhaniini isaan fiiganii yeroo dhufanitti maal goote meeshaa ijoollee edaashiin duraanuu kan ijoolleen ijaazaa bitatanii mana ijaazaatitti ol kaawwatan kan algaa jala godhatan wanta akka maashinii dinnicha xabbasuu wanta akka maashinii uffata tokkosuu kan waayyaa jechuudha. Meeshota hedduu ijoollee jalaa hattee wanta akka bidiribsii algaa libsii kanneen kiyya jettee kaargoo godhattee kaargoo ergattee jechuudha. Ijoolleen hundumtuu meeshaa isaanii dhabanii jechuudha. Innaa ishiin akka hattuu taate akka leebaa taate irratti baranii ofirraa ari'anii meeshaa maallaqa isaanii irraa fudhatanii warroonni meeshaa ishiin jalaa hatte akka carraa maallaqa harkaa qabdi harkaa fudhatanii booda ofirraa baasanii jechuudha. Ijoolleen immoo akkasitti dhufanii birritti amma immoo birri sawwaaqa kan ittiin dhufne kaffali jedhanii ni kaffalchiisanii girman gadii agammas hojii wajji beelofne jedhanii nyaata wanta ittiin nyaata maallaqa nyaatan bitatanii irraa fudhatanii akkasitti hattuu salphisanii maallaqa ofii fudhatanii jechuudha. Egaa sumarraani obboloota koo baay'een keenya huqubiidha jennee ijoollee garaagaraa wajjin ni dhunna jechuudha. Ijoollee baay'een akkanatti baay'inaan kasaaraa jiru. Maaliif nama tokko keessa tokko badaatu jira hundi badaa hin jedhani tokko keessa tokko kan waan ganama miidheetoo uume ni jira. Namoonni akkasii immoo nama miidhanii nama biraa deemuu barbaadu jechuudha. Kanaafuu ji'a 3 ji'a 4 namaa walirratti kan ergamu suni gaafa ati maallaqa kee mindaa kee fudhachaa maaragaan ol keechee ji'a 3 ji'a 4 yoo si bira taa'ee ergitu isaaba nama huqubii erguutiin ergita jechuudha. Kanaaf biyya arabaa ta'anii huqubiidha jedhanii wanta olii gadi oofan kuni ana natti hin tolus wanta akkasiisan hojjedhee sin beeku raawwadhee sin beeku wanta akkasiisanis hin jaaladhu jechuudha. Garuu ani birri namarraa gizee rakkadhe nan liqeeffadhu hin jedhu ani haqa nama baay'ee sodaadha jechuudha. Haqa namaa jechuun ana bakka waa hunda caala ani birriin nama irriba nan dhoorga jechuudha yeroo liqeeffadhu. Garuu namoonni tokko maallaqa namarraa fudhatanii kan nama shawwadanis ni jiru. Kana jechuun akkuma nama rakkateetitti namarraa fuudhanii gaafaati immoo rakkattee gaafattu yookaan immoo maallaqa keessan si deebisu kan hin barbaanne ni jiru jechuudha. Kanaafuu namoota hiriyyaa gadhee hiriyyaa gantuu kan namarraa fuudhee namaa deebisuu hin barbaanne sirriitti irraa of eeggannoo godhadhaa. Obboleewwan keenya hedduun namoota hedduun arga jechuudha. Gaafa itti dhiyaatan rakkattoota fakkaatanii nama rakkatanii rakkoo san keessaa nu baasi booda sii deebisna jedhanii itti dhiyaataniiti deebi'anii immoo dhooggatu jechuudha. Dhugaa rabbii isin jira deebanii gaafa dhooggatanii imimmaan keenya kun lafatti hin bu'aa hin jedhu gantuun tokko baay'eetu jira. Obboloota goggola madaamii keessatti gubachuu waan xiqqaa isinitti fakkaatinaadha. Baay'ee gubanneetu maallaqa kana gaaffinnu shamarri biyya arabaa biyya keessatti bichaa miti maallaqa keenya kan kasaaraa jiranii biyyuma kana keessatti walii liqeessanii ijoollee liqaasan walii deebisuu didaadhaan bilbila gaafati liqeessitaa gaafa sirraa liqeeffatan kokkolfanii sirraa fudhatu gaafa immoo naa deebisi jettee bilbila sirraa cufatu gaafati deddeebistee dawwalte bulookkisii godhu jechuudha. Kana ijoollee haarawaa amma dhufaa jirtan biyyarraa reefu waa'ee biyya arabaa kan hin beekne reefu honnettan biyya arabaa teessanii tokko maallaqa keessan namaan liqeechinaadha. Lama immoo maallaqa keessan warroota huqubii seenna jedhanii keessattuu warroota ala hojjetanii biyya arabaa keessa turanii huqubii walirra ergannaa huqubiin nama fayyaddi jedhanii siniitti dubbatanii namoota akkasii saffaana waliin galinaa jechuudha. Ji'a 3 ji'a 4 maallaqa keetu mindaa ji'a jaayyoo sii kennamee obbira ol kaawwatte isaaba huqubiitiin ergatta. Huqubii erguun nama barbaachisu siniin jedha. Huqubii nama biyya Itoophiyaa keessatti huqubiin kan seennamu biyya keessa waan ta'eef inni hojjettaa ni dalagda kan argattu san immoo akka of jalaa hin balleessin huqubii darbatta. Asitti immoo maalitti balleessita maalii keetti balleessita uffatallee meeshaallee xalabachuu hin baratinaa jechuudha. Onlaayiniidhaan gizuma galuu geechan jala itti gara biyyaa galuutti dhiyaattanii gizee sanni xalabattu jechuudha. Amma muddama kanaan wanta takkallee gootanii of harkaayis maallaqas of harkaayis hin fixinaadha. Kana fakkaata obboloota koo isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaarraaf qabadee dhufee asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif guddaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Baay'ee.